gurraacha gorroorra keesse addoo garaana keesse Rannaale gootummaa jaarsa sarbaa liilanaa tokkoon oolu miilanaa yookaan harri filachuu yookaan harri baafachuu warra kaleessiif darbee dagachuun silaan ta'u gootummaan nu dhaalchiftaan ormuu kan ragaa ba'u hanga fedha kaanfamu dhugaan hin awwaalamu dabareen na qaqqabee diinaan kokkee wal qabee diinaan kokkee wal qabee yaa saba goota hedduu wantan siin taane qaba akka eenyu siif ta'u maaliin garaa si ga'u biyya abbaa koo faadha koo hin teenye ammamna koo hin ciisne cinaachi koo naafa gumaachi koo naafa gumaachi koo maaliin garaa si ga'u akka lakkasaa wagii du'ee siif wareegamu akka nadhii gammadaa as buutee siif dhabamu akka maammoo mazammir guyyaa siif fannifamu akka eebbisaa addunyaa lafarraa harkifamu akka qeerroo nageessoo qeerrummaan kolaafamu akka leenjisoo dhiigaa summiidhaan ajjeefamu akka bakkar waaree miila tokko siif laaddu akka ji'a damsaaddoo waraqaachiitti nyaaddu akka babaa biqilaa miila koo duwwaa fiigu akka badoo dachaasaa gurmuu diinotaa diigu akka bishee garbaa mormaa gad awwaalamu akka garii tulluu qawweensiif dadhabamu akka olii kadingil diina kootti dhukaasu moo akka baalchaa saafoo lolee diina dachaasu akka garasuu dhukkii ka'ee baandaa manchaasu akka gabayyoo gurmuu diina allaatti nyaachisu akka abdiisaa gaa hidhaa cabsee sii ba'u akka alii jirri xiyyaara lafaan na'u akka elemoo qilxuu diina biyyarraa qolu akka lamuu qixxeessaa lammii tokkomsee lolu akka taaddasaa birruu maandeellaa siif leenjisu moo akka waaqoo guutuu dhalootatti guddisu akka usmaayyoo muusaa geeraree siif weeddisu akka nu hoogoo banaa sirbee siif walaleessu akka caaluu hundeessaa dhugaa falmee deeffadhu akka daadhii galaanii gaaffii sabaa gaafadhu akka Yoosef gammachuu sirbaan kuukaa baafadhu akka maaramee harkaa dhugaa sabaaf dhaabbadhu hiluu biyyas tergannoo teessoo abbaa gammachiis gooticha caalii shonee kan firrisaa abbaa waggaa gootaaf faachisaa ragaa hunnoon kan meetii sheenqoo baddallee qe'ee hayyuu nagoo nagaa jaallatu jabaa sabaaf dhaabbatu jabaa qomoof dhaabbatu akka gaatiin tanoo aadaa badde deeffadhu moo akka abbaa jifaar malaan diina injifadhu akka jaatanii alii sabaaf furmaata laadhu akka ijoollee warqituu cimtu qeerroo hammadhu akka jireenya ayyaana geerarsaan kuuqaa ibsu moo akka alii birraa dhaloota barsiifadhu moo akka qeerroo oromoo diinatti yee caraanu akka dhaloota qubee gugsee diina waraanu